الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. كن تفسير سورة الحاقة. ربنا كنجي ولو تقول علينا بعض الأقاويل ولو osoo تقول jedhe علينا nurratti بعض الأقاويل بعض garii الأقاويل jechoota لأخذنا silaa qabne منه isarraa باليمين mirgaan لأخذنا silaa qabne منه isarraa باليمين mirgaan. Osoo Muhammad sallallahu alayhi wasallam waan hin taane waan nun je'in ifirraa uumee ka jiru taate nu'uu silaa isan dhiifnu silaa qabaatii jabduu mirgaan isa qabnee isa dabarsinaa jechuu hidda onnee silaa qabna jechuu dhufaa jira wanni kun. ولو تقول ولو jechuun odoo تقول jedhe jecha sobaa wahii ikhtalaqa uumee waftaraa soba kaahee calaynaa nurra yoo waan nun je'in jedhe jechuu bar. ولو osoo تقول jedhe calaynaa nurratti بعض الأقاويل garii jechoota kijibaa jechuu bar. بعض garii الأقاويل jechoota kijibaa silaa لأخذنا silaa qabne منه isarraa باليمين mirgaan akkana jechuun لأخذناه silaa isa qabne من tuni زائدة أو صلة miimin tun dabalamtuudha jechuu معناه لأخذناه jechuu لأخذناه silaa isa qabne باليمين mirgaan ثم قطعنا ثم eegasii لقطعنا silaa kunne منه isarraa الوتين hidda onne'e لأخذناه jechuu لأخذنا منه لأخذناه jecha لأخذناه silaa isa qabne باليمين mirgaan ثم لقطعنا akkasumallee silaa kunne murre منه isarraa الوتين hidda onne'e. Garuu hoo rasuulli waan nama waan akkasii qabuu miti jechuu. Rabbiin ragaa bahee fi وما ينطق عن الهوى ofirraa kaasee hin dubbatu إن هو إلا وحي يوحى. Qur'aanni yookaan Qur'aanni wanni inni dubbatu beeksisa gama isaatitti beeksifamee علمه شديد القوى nama jabatu isa barsiisee Jibriil nurraa fuudhee isa barsiise nama sobuu mitii jee Rabbiin ragaa baheef bakka biraatitti. Isinii galaayyuu akkana. Osoo inni ka malteetu waan akkanaa godhu taate nu'uu isan dhiifnu jee Rabbiin keenya. Hidda onnee isa kunna sila. Duuba famaa minkum famaa hin taane minkum isinirraa min ahadin. Ahadun tokkolleen anhu haajiziin, anhu isarraa haajiziina dhoowwo, abbaa fedhelleen akka nuti isan adabne isan qabne hidda onnee san hin kunne isinirraa nami nu dhoowwuu danda'u hin jiru, ka adabbi irraa deebisu hin jiru jecha. Famaa minkum, isinirraa hin jiru, isinirraa hin taane, min ahadin jechuun ahadun tokkoon namaallee miniin tulleen dabalamtu zaa'idaa jedhanii. Famaa minkum, hin taane isinirraa, min ahadin, ahadun nami tokkolleen, anhu isarraa haajiziina dhoowwoo hin taane. Haajiziina jechuun maaniciina alhalaak, badiinsa isarraa dhooggoo hin taane, walciqaaba adabbiillee akkana. Fama hin taane minkum isinirraa, min ahadin jechuun ahadun nami tokkolleen, anhu isarraa haajiziina dhoowwoon dhoowwo, nami waan nu isa goonu kana duuba dhoowwuu danda'u hin jiruu jechu. وإنه لتذكرة للمتقين، وإنه إني قرآن لتذكرة قرسة للمتقين warroota Rabbiin sodaataniif. وإنه أي القرآن، إني قرآن لتذكرة قرصة eenyuf؟ للمتقين warroota Rabbiin sodaataniif. لموعظة جتشو لموعظة، وإنه إني لتذكرة لموعظة قرصة للمتقين warroota Rabbiin sodaataniif. وإنا لنعلم، وإنا نتي لنعلم dhugumatti ni beeyna, أن منكم isinirraa mukadhibiina kijibsiisoon jiraatu, warroonni Qur'aana kana kijibsiisan jiraatuu ni beeyna. Akeekkachiisaa beeki. Beeynee hoo hin qabnaa jechuu isa qabnaan dhiifnu. وإنا نتي لنعلم نبينا أن منكم isinirraa mukadhibiina kijibsiisoon jiraatuu. Kunini وهذا فيه تهديد, kana keessa dhaadannoo fi akeekkachiisa jira. Akkana quba qabnaa warra kijibsiise immoo dhiisuu hin jiraannu jecha. وإنه إني قرآن لحسرة sheenaadha yookaa gaabbiidha على الكافرين kaafirtoota irratti. وإنه إني قرآن لحسرة gaabbiidha sheenaadha, لندامة sheenaadha. حسرة لحسرة jechuun لندامة sheenaa yookaa gaabbiidha على الكافرين kaafirtoota irratti. Maal jennaan, itti amananii waan hagana gahu badhaasa guddaa jannata argachuu dhaban, kanaafillee hin gaabban. Itti amanuu dhabanii azaaba seenanii adabaman guyyaa san, kanaafillee hin gaabban jechu. وإنه إني لحسرة gaabbiidha على الكافرين kaafirtoota irratti. وإنه لحق اليقين، وإنه إني لحق. Dhugaa alyaqiini mirkanaawaadha. وإنه لحق اليقين، لحق dhugaa alyaqiini mirkanaawaadhaati. Dubbiin keessi haqquu fi yaqiin tokkuma. Quraanni lahaqqu jechuun dhugaadha. Alyaqiini mirkanaawaadha. Wanni kun keessi woma tokkoo jechuu. Haqqul yaqiini jechuun waan sirritti beekuu keessaa ol aane, ka dhugaa ta'uun isaa waan takka shakkii hin qabne, waan akkanaati jechuu. Wa innahu inni lahaqqu dhugaa alyaqiini mirkanaawaadha. Fasabbih bismi rabbika alcaziim. Fasabbih qulqulloomsi, fanazzih jechuu, qulqulloomsi ee Rabbii kan kee waan isaan hin mallirraa qulqulloomsi. Qalbiillee yaadaa hoo arraballeen jedhi jechu. Fanazzih rabbaka, Rabbii kee qulqulloomsi, ammaa laa yaliiqu bih, waan isaan hin mallirraa, ammaa laa yaliiqu bih, waan isatti hin dhaqqabnerraa. Dhaakiran isma, dhaakiran haala dubbataa taateen, ismahu maqaa isaa. Fasabbih qulqulloomsi, bismi rabbika maqaa Rabbii kan keetii, alcaziimi guddaa. Rabbiin waan isaan hin mallerraa qulqulloomsi. Qaddishu isa qulqulloomsi, bidhikri awsaafi jalaalihi sifoota guddinna isaa dubbachuudhaan, wa jamaalihi sifoota bareedina isaa dubbatuudhaan, wa kamaalihi sifaata guutamiinsa isaa dubbatuudhaan. Kanaan qulqulloomsi jechuu akkana. وإنه إني لحق dhugaa اليقين mirkanaawaadhaati. Fasabbih qulqulloomsi, bismi rabbika maqaa Rabbii kan keetii, alcaziimi guddaa kan ta'e. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.